tu meeshaa hidhateetu madiina dura dhaabbatu arguun koo yeroo jalqabaatiif 83 afaan oromoo dubbataa meeshaa fudhatee dhukaasee diina ajjeesee jechuun kaniin ofitti hime hin dandeessa jedhee of amansiifadhe jechuun gaafa sana dhaqeetanii dubbise maanni eessa dhaqaa jirtan maaliif dhuftan eenyuun isin fide akkamitti dhuftan kan hunda gaafadhee keetan yeroo galee jedhu bar kan biraas jiraa naan jedhan maalinni jedhe kan biraas kunoo as jiraa jedhan dhaaba biraa dhaaba sana dhaqeen dubbise dhaaba sanas dhaabni suni akka hixaa ta'ee nama gowwaan na mudate nama gowwaan na mudate abalu siin hin jedhu nama lubbuun jiraatu ta'uu mala yaadata yoo viidiyoo kana arge yoo lubbuudhaan jiraate raayyaa xiqqaa naan jedhe maqaa kee kana gaarii si moggaase warri kee gaarii si moggaase hawwii qaba warri kee maqaa kee kana itti yaadanii si moggaasanii jedhe hayyuu natti fakkaate yeroo inni akkas naan jedhu achii ka'ee garuu raayya jedhe harka isaa kana wal bira qabe dura harka kan kee kunis madaadha kamiin dura fayyifattaa jedhee na dura qabe kan kee harka lachuu dhukkubaa kan koo teessuma madaadha nama taayetu harka wal dhaannata teesseetiiti kan harka dura qabattu hakima dura namni bakka ittiin taa'u hin qabne achi dura bakka wallaanamuu qaba jedheen na gammachiisu didee dhiiseen biraa deeme booddee jaalna dhiidhaan wal arge dhaqeen gaafadhee qoradhee hayyuu keessa naa kennaa gowwaana naa sobsiisinaan jedheen dhaqee kullallee dhaqee hayyuu naa kennaan hayyuudhaan an gowwaadhaan hin haasa'u ani mucaa xiqqaa maaliif hayyuu barbaadde naan jennaan ani ilma dullachaati ilma nama guddaati hayyuudhaan hin haasa'u barbaadaa hin jedheennan booddee jaalladhiinii fi mucaan tokko dhaabaa kan jedhamu kan keeppii kaayyatu wayii ijoollee innaan gooti dhaabaa kan jedhamu buna dhibira nageesse na haasofsiise akka gaariitti na haasofsiisuu qofatu hin ta'in anuma natti himees nan hawatame hedduu amma malee hawatame amma malee of biraachi dabarfadhee akka maraachuu wayii jira beeytamiti akkasana godhee jaalladhi himaatii gaafa sanaatirra dhageettii gaafas jaalladhii kana wal dubbiseerra hedduu sana booda jaalladhiin afaan oromoo barreessuu beeytaa naan jedhani afaan oromoo innoo afaan kooti barreessuudhuma baruu malee rakkoo maaliin qaban jedheeni maqaa isaa yaadadhu leenjii wayii asitti kennamaa ture qubee afaan oromoo guyyaadhuma tokko ittiin bare jechuudha maaliif jennaan sagalee koo jala deemuudha rakkoo bilaa maaliin qabare innoo kooti guyyuma tokko ittiin bare guyyaa tokko ittiin bare naagaleeraa kana caalaa kan biraa waan natti kennitu yoo qabaatte nan achumaan hin dabbalummaan leenjisan isaanumatu sin barsiisa qubeellee qubee na barsiisanii kaan yeroo jalqabaatiif reef dhufanii waajjira banatu akkuma na barsiisanii kaan ammoo dabbalummaan leenjisan jechuudha sana booddee gaa asiif akkas ta'e kana fakkaate malli keessa naga gaafa bara ammanatti himtanii kanatti hayyee Ustz.Raayyaan anillee karaa lamaan isaan beeka dura Ustz.Raayyaa kan dhaga'een ijoollee ta'eetu karaa reediyoo Itoophiyaa kanaan sagalee isaanii walleedhaan dhagaa ture sirba maalammanni jedhu tokko faa haalan jaalatamaa yoo amma irra deebi'aa ture reediyoon garasiinis hin dhageenye achi booda immoo darbee kunoo manzuumaadhaan hawaasa musliimaa biratti bakka guddaa akka qaban amma beekamaadha hawwisoo keessa turtan immoo wallee sana bifa kamiin gara walleetti dhuftan jalqaba duraani artii keessatti uumamu waan of hin beeku booddee keessan argadhe na keessatti uumamuusaa akkan sagalee qabu nan beeka akkan sagalee qabu hin beeka malee sagaleen qaama artii irraa ta'uu hin beeku taayilentii irratti hin guddanne waan ta'eef nama bakka itti dhaladhe sitti meera kana caalaa maalitti buusa bakka dhaladhe eegan sitti mee waan ta'e hunda isaatii si galeera jedhee yaada hawaasa keenyaas bis akkasuma sana booddee Abbaayee kan jedhamu dabballee adda bilisummaa Oromootu asii fuudhee mandii nageesse seenaan isaa jechuudha seenaan an artii kootii achirraa qa'a Abbaayeen dhufanii hin du'anii aggaa naannoo aggaarutti rukutamanii du'anii 86 fakkaataan yeroo sanaa achiin jiru garuu Abbaayee kanatu na fuudhee
mandii nageesse, asoosaa nageesse, baay'ee nageesse abbaayeen sun. Abbaayeen suni hoogganaa naannoo dhihaa qaama dabballee ilaallatee waraana qottaa naannoo Aggaarootis hooggantoota jajjabaa keessaa nama guddaa ture. Abbaayeen amma yoo maqaan isaanii hin dubbatamu maaliif akka ta'an hin beeku. Garuu nama sochii guddaa hawaasa kanaa wajjiniin godhe nyaatu namichi sun. An wajjiniin deemeen argee beeka. Dabballee jabaacha. Dabballee leenjisaa dabballeeti gameessa. Bubbulaa jechuudha qabsoo keessa bubbulaadha. Gameessa ta'uusaa ilaalcha inni qabuu fi obsa inni qabu irraa beekta, adeemsa inni qabu irraa beekta. Sana booddee mandii dhaqee mana leenjii seenee leenjii dura garuu biyya keessa na daawwachiise abbaayeen kun. Biyya keessa na daawwachiise baadiyyaa keessa. Rakkoon hawaasa keenyaa baadiyyaa keessa eessa akka jiru an silaa nan beeka. Inni tarii ijoollee magaalaa na seenatti fakkaata. Baadiyyaa keessa eessa akka jiru na agarsiise ani immoo nan beeka duraanu. Inni na agarsiise haaraa godhe sun anaaf jireenya. Anaaf jireenya rakkoo ittiin qabu. Dafee naa galee waan ta'eef achirraa mari'adhee hin dandeenye naannoo sana keessatti leenjifamnee xumuru anaaf saahiba koo tokko sana booddee Harargeetti dhufee dabarfadhee ani dabbalummaas leenjifameera hin himne namatti. Leenjifamee fixeera nama tokko baay'eetti hin himne. Waraqaa eenyummaa kan dabbalummaa nan qaba ture. Kan dabbalummaatti leenjifamee bahe nan qaba. Asii gullalleetti yeroo jalqabaatiif kan leenjifameedha. Ijoollee xiqqaa keessaa immoo ana gaafa san. Tariidhaaf hogga baabaadhaaf xiqqaana seensees hin beeku. Leenjifamee fixee Harargee deeme. Harargee marsaa 24ffaa leenjii waraanaan seenee sanan barbaadan ture siluma. Akka gaariitti leenjifameen hin bahee. Leenjifamee gaafa hin bahu asirraa obbo Leencoo Lataa dhufanii leenjii dura chaarteriin seename jechuudha. Chaarteriin seename jennaan chaarterii keessaa ati dabbalummaa leenjifamtee tanaan jedhan hooggantoota abaluu yoon siin jedhe nama baay'eedha. Helikooftariidhaan dhufanii gaafa sana. Chaarterii fincile chaarterii seenuu sana nan fincile. Ijoollee nama 136 qaba. Of jalatti. Leenjii booddee ijoollee warra waliin leenjifamne erga adda baane ijoollee nama 136 na wajjin jira. Kan inni fudhee socho'u. Ijoolluma xiqqaa ta'e jechuudha. Ijoolleen kun xiqqoo na jaallatti na fakkaata yeroon ilaalu jedhu. Malee nama ijoollee xiqqaadha. Achuma keessaa fincila keenya kana nuti tasgabbeessuudha nama nutti erganii obbo Leencoon nama nutti erganii akka seerarraa hin baane akka agartee sababa keenya wanni tokko hin taane seera maksanii wanni jalaa badu jiraata siyaasaadha waan ta'eef nuti waan beeynu hin qabu. Achumaan ana keessaa fuudhanii ijoollee sana keessaa jechuudha. Nama fincilsiisuu danda'uwan. Yoon fincilsiisuu danda'e amma fincilsiisa. Ammuma naaf mirga maaliif jennaan iddii ati miidhamtee jirtu arga waan ta'eef iddii sanan sitti laalatta. Kanaaf nu nama 10 gariin duduuteetti ijoolleen nu nama 17 moo maal wahii fuudhanii koree filachiiftuu dhiyaa Harargee aanaa Habroo naannoo Waaccuu naannoo aanaa Harargee keessatti filachiiftuu taasisanii nu ramadan. Yeroo nu ramadan obbo Gammachuun tokko rukutamanii du'anii nama Assalaaleeti. Ofitti naqabanii baay'ee amma malee ofitti naqaban. Obbo Gammachuun sun ofitti naqabanii yoo koree filachiiftuu kana keessa ati seentu ati uumamni kan kee artistiidha. Kanaaf hawwisoo odaa bultum dhaqiitii hoogganii naan jedhan. Achirratti kunoo artii seenuun kun. Hawwisoo odaa bultum anaa fi ciimsaa ijoollee warroo guduruuti lama taane yoo hoogganne achirratti chaarterii diignee baane achirratti lola seenne. Sana booda hawwisoo koo fudhadheenii gaara keessa seene. Amma immoo hawwisoollee fudhatan. Hawwisoo fudhadheen gaara keessa seene. Hawwisoolee keessaa gaafa sana warra amma lubbuun jiru jira warri du'es jira. Akka nu juumaa faan hin duute ijoolleen baay'een hin duute. Waraana irratti duute? Waraana irrattis kan duute baay'ee jirti. Nu hinuma hafna dhaabnus umma tokko hinuma hafna waan tokko hin taanu waan isaan beeku garuu. Guyyaan kee geessu ga'u malee waan taatu beeki. Malee irraa haftanii. Sana booddee garantineetti seenne. Egaa lolatti seene lola hama helikooftariidhaan reebamne gaa lola hama akka jedhamutti gaa waan jiru keessa jira. Inni namni ati alarraa baqattee mana seente yoo mana keessaan diinni sitti dhufe bakka seentu qabda. Mana keessatti filannoo biraa barbaadde malee gara biraa. Kanaafi
moggaasaa dannatee kan afaan mimmi'oo iddoo kaayyoo hundaa barreessee qubee'oo funyoon na takaalee na hidhee gaadi'oo tolfataa gorfataa ummata doodi'oo oo keessaan nu dhufaa birmadummaa dhi'oo lakkii akkanaa miti jettu amma ati ofiin haasoftu kan as keessaa waasii gala jedhee yaada asuma keessaa wanni ta'e nutti hojjetame namni afaan oromoo haasawu baay'ee nu miidhe namni afaan oromoo beeku baay'ee nu miidhe miidhaa hamman jenne wareegama sana hunda nama afaan oromoo beeku nutti hojjete wareegama hamman taane nu kaffalchiise bareedduudha afaan keenya nuuf dubbatu nu ta'ee garuu nu wajjin jiraachuun nu miidhe baay'ee yeroo sana keessatti har'a keessatti itti abarbaannu malee har'a keessatti itti hajoomna garuu gaafa sana hedduutti miidhamne dhahamne laalanne booji'amne akkan taane sana booda mana hidhaan galee jechuudha lola irratti hin booji'ame wanta irratti hin booji'ame ilkaan tura dhukkubee waraana na dhiisee waraana seen lola tokko nurratti ta'e ilkaanii na dhukkubaa jiru lolli sun nurkatti ta'e rasaasas hin qabu fixadhe rasaasa lola wayii keessaa dhufna beeka lolchiisaan kan koo tokko nama arsiiti lola bahar argeetti buttaa butuchoo keessan ture dhiha keessatti immoo magarsaa jennaan gurba jira ani cibirraan bisaa sooleeti cibirraan bisaa soolee keessan ture cibirraan bisaa soolee keessaa magarsaa kan jedhamu itti gaafatamaa humna furgaatuu taane jechuudha asirratti jechi kun illee naafa baramu maal jedham humna darbatamaa jedhanii yeroo har'aa kana keessa biyyattii kana keessatti dubbatamu nan gadda afaan oromoo yoo wallaaltan nu haasofsiifadha nuti warri baadiyyaa afaan amma ta'e beeyna nu bira jira jedha amma ta'e beeyna hunda beekuu baannu hunda wallaallu humna furgaatuudha humna darbatamaa jechuun tawarwaariidha afaan oromoo afaan utuu of danda'e dhabe ishii translate godhadhu jechaan jecha keessa seenna nutuu qabnaa utuu qabnu maalitti jecha darbatamaa maaliif jetta maali humna furgaatuudha malee humni darbatamaan jiru humna furgoodha humna furgaatuu jedhamti nu biratti nuti illeen afaan kanaallee injifamne baadiyyaa keessatti humna furgaatuu kana keessaa seenee utuun lolarra jiru ilkaan na dhukkube ilkaan kun amma malee na dhukkubnaan itti gaafatamaa waraanaa yoo loltuun sitti dhufe ofirraa dhahi jedhee rasaasa xiqqoo tokko rasaasa isaa keessaa baasee naa kenne ofirraa dhahi ilkaan kana dhukkubsatu garuu lola kana hin seeninaan jedhee ilkaan sana dhukkubsachiisuudhaan qilee araddaa dhiyaa Harargee keessaa agamtii qilee bakka jedhamtu mana mucaa Abdallaa jedhamu mucaa ilkaan kaarra tokko bira na kaa'ee na biraa deemee achittan qabame. Humna furgaatuu biraatu kan Eertiraa humna Itoophiyaati miti nuti naan jette jarannatti meemoo malee miidiyaa irratti jara saaxiluufi miti jaratu natti me shaabiyaadha nuti naan jedhe natti nuti shaabiyaadha nuti ummata akkanaati miti shaabiyaadha nu jedhee ofuma isaatiif gurbaanni hoogganaan isaanii shaabiyaa jedhama achirratti hin qabame egaa utuun ciisaa jiru lafatti qabame achirratti qabameen mana hidhaa seene egaa mana hidhaa sana booddee manni hidhaa anaaf manuma jireenyaati jechuu dandeessa egaa sana booddee jijjiirachuu qaba garuu namni hin beeku akka addaa kana namni si lallabu qophaa iyyita jiraachuuf namni akka koonkooti mana hidhaa kana keessaa nama adabbii hedduu jiru keessaa kana inni irraanfanne nama bishaanitti hin kennamne jira roorroo himaan jiru laalaas mootummaan wayiif dhiise waan kaleessaa hawaasa keenya qorataan jiru baga dhiise nuufataa wayii sadaqa godaannisaa gaafa dubbatamuu qabutti dubbatamu inni kun ammas yeroo nu geennan nu dubbisaa dubbatama deemsatu itti nu geessee jennaan dubbanne mana hidhaani bareedduun hidhamee garuu walaloo dhiyeesseen ammas hidhaa lammaffaa seene manuma hidhaa keessatti na dhukkuba fayyaan qabu mataan kan kun sirrii hin jiru namoota kana yeroo argite sirra bashamta ati dhiira dura dhaabbattee lola loltee beektu yeroo isiin qabamtee dhuftee akka mallee ta'uu wajjiniin yoo tamma akka mallee nagoote ko waa tokko gochuu danda'u mana keessa natti jirta waan ta'eef akka tokko gochuu danda'u akkuma ati barbaadde na godhatta malee jechuudha sana booda akkam fedhe maaliif jenna situ natti jira abbaa of rukute caalaa namni nama laalessu situ na rukute jechuun haala of rukute kanaaf laalaa kan koo abbaan nama itti madduun qabu mana hidhaa kana keessatti ji'a 9 nan hidhame booddee darajjee tolaa kan jedhamu leenjisaa buttaa lammaffaati kai walaloo dubbadhu naan jedhe
wayyoo haadha ko wala lochi hamaadha asirratti hin dubbadhu ammallee nama miira nama tuqu xiqqoma irraa nu dubbadha har'a namni hundi tasgabbaa'utti roomaan jedhu nama laalessa wani nama laalessu artii kanatu hamaadha jedhi yoo jette deemuman jedha maal jedha sitti fakkaate gaafatam jedha gaafatam mana hidhaa keessatti ayyee mana hidhaa keessatti lafaa isin kaase barreessitu malinaan jedhe lakkii nama humna qabaata an nama xiqqaadha malee wala nan barreessi rakkoon hin jiru rakkoon hin jiru toorega jedhee haasaa baay'ee qaba ilmaan abashootaa yeroo wal fuudhanii walitti heerumanii የምናገር ዕቃ meeshaa nuun jedhanii oromoo baay'inaa walitti qabanii tirmaa taasisanii laatanii turanii kana qofaa miti baay'ee nuti uffatu anni xaggaachom jedhanii dubbatu oromoon ajoofnaa kan saba keenyaa kun rabbitti mul'atu jedheen iyyi nu gaafadhu rabbisitu nu gaafata eenyutti dhiphannaan eenyu bal'ifata eenyu gogaa nyaannaan eenyu laaffifata eenyu qullaa deemnaan eenyutu uffata eenyu dunuunfannaan eenyu jabanata jedhee seera kan kee kaa'uun beekaa bira kaa'uun seera na buluu fi seera na bulchuu fi taayitaaf guddinaa wal rakkisuu fi tokko ibidda ta'e tokko yaa baquu fi akka nama dhibame gaafa kana namni kumni lama quba gurra kaate iyye jennaan bar innuma jeeqamne miira keessa galanii miira hamaa keessa galan miira hamtuu keessa galanii darajjiin tasgabbeessuu dadhabee akkana qofaa miti gaa isa bira dhaabbadhee moggaasaa danatee kana faan mimmi'oosan sila jedhe bakka kaayyoo hundaa barreessee qubee oo kana shani beeytaa toromummaa barbaacha qubatti keessa achumatti si hambisa jedhaddee kanaanis yaa rabbi ana ta'itti laateettee qubatti keessa jedha ammas owwaannaadha tokko jedhee si waamnaan owwaatte jedha si galtee maqaa keetti maqaa saba keetiiti ittiin boonta waan ta'eef owwaattaati yeroo owwaatte si hawwata yeroo si hawwate qubatti keessa kooti jettee achitti hafta moggaasaa danatee kana faan mimmi'oo iddoo kaayyoo hundaa barreessee qubee funyoon nu dhaqaalee nu hidhee gaadi'oo tolfataa gorfataa ummata doodi'oo egaa waan akkasiiti ummanni iyyee tasgabbii dhabee achii ammas hidhaa lammaffaatu jira seennee ni dhabnee hin hidhamne booddee darajjee tolaa kuni laphee naa baate anumaaf sodaate nama baay'ee miidhame harka isaattis nama baay'ee miidhame jedhamee yaadama inninis immoo keessa immoo laphees namaaf baata itti jirti wanni itti jiraatti jirti garuu achi keessatti sabboonaa wayii natti fakkaata jaruma keessatti iyyuu sabboonaa wayii natti fakkaata namichi kuni raayyaa naan jedhe duudhaaf jarjaraa jirtaa naan jedhe kophaatti na baafatee ati duuf jarjaraa jirta utuu silaa hafte hawaasa kanaaf biyya ummata kee kanaaf waa buuftaa tuu biyyi silaa hafte tuu jarjaruu baatte ummata kee baatii sagalii dhameera immoo hidhaan kan koo heeraan hin baaneen heeraan akka namaa taaddisoo fudhadhee waraqaa eenyummaa isatu amma hawaasni ati kaleessa yeroo ati kaleessa akka sanatti ummata akka kaaftu sana warri si argee si ajjeesuuf deeman aan jedhe baqachuuf jedhanii si rakatu si rukutu hin duutaa manuma jedhe kunoo nama meeqata sitti hafe dabballee ta'e natti himee kana anillee hadha reef hin dubbadha kunoo ada gawaasnis du'eera darajjeen sunis nan dhagaye garuu duusa sana booddee darajjee tolaa qarshii 165 fi birdi libsii tokkoo fi uffata isaa ani isa xiqqaa kana inni uffata inni dheeraa tokko uffata isaa naa kenne kanaan galii naan jedhe innaan lakki ani uffata faatikii kaniin waraana keessaa ittiin dhufee qaba suman uffadhee galaan jedhe taaddisoo waraqata dafee fuudhee chaappaatti dha'ee kan isaa kiisiidhaa fuudhee qarshii 165 naa kenne akka gootu yoo turte si ajjeesti abbaan ajjeesu kanaan hin beekum isumaan waan diinan jedhaa jira waan ta'eef heeraan ala na baasee mana hidhaa keessaa achi ka'ee ijoollee Oromoo 2 waraana kan turte waraana dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo kan turte ijoollee 2 hidhannoo wajjinii naa kenne geessaati baabura Dirredawaa geessaa yaabbachiisaa kottaa jedhe naa laatee hagalatoomu du'aan isaallee tattaaffii akka inni naan bisuudha tattaaffii godhaa jiru bareeraan asirratti goobanaa amansiisaa kan jedhamu kan amma ijoollee amboo ijoollee gudarii seenaa kan koo baay'ee akka gaariitti beeka goobanaa amansiisaa kun gaafan dhukkubsadhee na baadhatee haakimii nageessaa gaafan loltuu dhallee loltuu dhiira jabduu siiti garuu lubbuudhaan jiran naqee erga dheeraan bootti
Ammayyuu. Eeyyee. Dhiira jabduusiiti. Gobanaa amansiisaa jedhama. Diimaa dheeraadha gaafa sana. Lola kana girloof dhukaasa. Mucaa bareedaa tokko. Ani hin du'a jedhee laphee baadhaa fi ture kan kooliise. Anu fi kooti mukarra taa'ee fa'i lola. Akkasii galatoom. Ajaa'iba seenani gabaabaa seenetti ranuutu qaa'ennee qabatee nuun deeme. Isayyuu immoo ammayyuu waan walakkaa geenyinsa. Wayyoo haadha ko. Innum. Baay'ee ulfaadha. Achirraa artii irratti yeroo as dhufte. Waa'ee artiitti na gaafatte haasaa taasaa tuule malee. Sana booddee dhufeetani gaa. Eenyu ciisaree mana hidhaatii gaafan bahee dhufu. Hawwisoo adda bilisummaa hawwisoo Maccaaf Tuulamaa Elfinesh Qannoo Zariyoon Wadaajoo fa'a Daagin Mokonnin fa'a Umar Suleemaanii wajjin hin dhayine hawwisoon kun dhaabate gadaa baandii yeroo sana dhaabatee jira nuti waan baay'anneef hawwisoo obbo Abdii Gimbii Tasfaayee Dheeressaa gaazexessaa Tasfaayee Dheeressaa urjii gaazexaa illee keessaan qaba sheerii. Urjii gaazexaa sun gad dhaabbate urjii gaazexaa sana gad dhaabbanni achi keessatti hawwisoo bilisummaa jennee ijaarree achi keessatti gaa innan booddee bareechee of argadhe artiin na keessatti uumamu achi keessatti argadhe jechuudha. Baay'ee kan na leenjise abdii qopheetii fi aadamaaruun baay'ee leenjisuu keessatti na wajjin ofuma birana jiraachisanii akkan bakka biraan deemu. Eessatti immoo isaan? Magaalaa Finfinnee wajjin hin jiraanna mana kireeffannee gubbaa olii sana mana xiqqishaa tokko kibilii tokko kireeffannee. Uufamaa walirraa bartuu wal barsiiftu. Halqa abdii qophee hin rafu abdii qophee dhimma Oromootiif jecha hin rafu. Irrimni isan qabu utuu nyaatee haaran galfatiin du'ee bade abdii qopheen utuu takkaa takkitii jiraatee hin beeku akka namaa uffannaa uffatee hin beeku namni isa hin beeku inni garuu nama beeka. Uummata kanaaf inni nama dadarii soqaadha naannoon isaanii. Abdii Maamad jedhama abdii qopheetti beekama maqaa barreessaa yaanatu dhiisee fi malee waan inni barreesse keessaa baay'ee fakkeenyaaf namni dhugaadhaa kamii kan jedhee ani intini jedhu sana isa kan barreesse na leenjisee ritimii kan hin beeku hunda sana na leenjisee halkan kana na raffisu uleedhaan faana reeba gadi ba'uu natti hin dhiisu na tiksa akkan egeree waa wayii fudhadhee tarkaanfadhu gochuudha baay'ee na wajjin taa'aa Aadamaaruun isaatii manaasaas na leenjisuu keessatti baay'ee na wajjin hin taa'abani akkasumas qabsaa'aa waraana bilisummaa Oromoo keessa jiru Suutee Baarentoo Usmaayyoo Muusaa nuti gaagaree tokko gaalaa kun. Baay'ee waan bareeda bu'uurri keessan kalee bu'aa fidee jiraarra ulfaadhaa isin hin jenne nullee. Mala akkasiisan keessa dabartanii as kalooftanii dhuftan kaaseetti qabdu wallee. Manzumaa kan wallee lama qabaatu fakkaata. Lama guutuumu. Kaanii hundi isaatu gaa karuma hawaasaa kanatti gannaannaa meeshoo muuziqaa jala jiraafe maleetu jala jiraachuu baateefaa waan dhorkamaa natti hin fakkaatu walaloo kan ku akkan beektota islaamaa gaafadhe kaasettii CD kan islaamaa afaan oromootiin CD 31 qaba akkasi. Sa manzumaa yookiin nashidaa inni kana. Eeyyee. 31. Sanuu dhedheeraa. Dhedheeraadha. Hundisaa bakka meeshaa hundisaa sagaleedhaan kan bargoota. Mata marraa jettu waan amma na dheeratu kan amma. Nan barreessa baay'een barreessa. Isaayyuu shantuuleen tokko keessaa fuudha. Duraan ergaa biraati galiin katabee dubbii kana dhufee karaarraa na qabee waan irra mudannee isinitti lallabee ulamaan tuqamoo sagaraan na dadhabee. Meeqa tuulee maaliif jennaan alternaatiiviin qabadha kamtu irra wayyaa dhalaata hawaasa kana bira yoo dhaqe waan miidhu qaba amma durii waggaa 17 dhaanatti fakkaata misooma Oromiyaatiin wal qabatee waa barreesseen ture baay'een itti gaafatame egaa itti gaafatama hamaa kan hawaasni hin beekne hundan ta'ee jira namni natti ramadamee halkanii guyyaa namni beeraawi baankii namni maallaqa galfataa miti anarratti achi gubbaattiin qorataman ture. Maal jennaan? Nam badee haadha ko maal isa kamiin hin beekesitti walaluudhuma hamma walaloochitu humnatti walaloo waan ammattii kana qofittiin hojjedhuman baay'ee san hojjedhu beela jedhu kan jedhu tokko hojjedhu misooma eessatu misooma biyyoonuma sooma gaa waan adda addaa achi keessatti kan hin jedhe sanii keessaa isin daganne jedhee hawaasatti himuun kooti. Asan jira malee yaa hawaasaa
roorri famni kan kee kaleessaa roorroo koo hadhaa ta'uu dhabeetii miti sin daganne jechuu itti muufan kana hojjedhee gadhiisa. Akkasumatti immoo manzumaa keessa dhaamsa gurguddaa dabarsite dhaamsa saba kanatti waa himu wayii waan makaasa manzumaatiin. Himan dabarsa roorroo ammataa tokko hin dhiisu. Roorroo nan dhiisu yoon dhiises. Barsilaa nan dhiisa. Yoon nan dhiisa jedhee si nan dhiisu wannan keessa dabarfadhe hundisaa namni hawaasa kana argee dubbisaa jiru akkamitti irra dhiisa. Ani naannoo shawaa kana keessatti biyya ofii irra teessee ummata qoraan ofii muka ofii murattee gurgurachuu hin dandeenye keessa namni jiru akkamitti rafee bulama. Ijoolleen naannoo kana jiraataa ummata shawaa naannoo kana beekta. Baarzaafiin magaalaa Finfinneetti naanna'e kan isaaniiti koboota duudatti baattee magaalaa Finfinnee fiddee ijoollee tiisii bidhaan hidhattee galti. Kana ejjiisin. Uummanni kana keessatti dhalatee soosaayitii kanaa qabu. Uummanni nama kanaa irraa dhalatee walitti waamamu akkamitti rafee bulu. Ani maaliin jedha seeti gaafa kam muka baatti laata dhoqqee isaarraa jedhee yaada. Gaafa kam mukatti jijjiirraaf laata. Miira si tokko lafa isarraa dhufee fudhatee itti ijaarratee isa zaba waardiyyaa godhata. Namni hawaasa kanarraa dhalate akkamitti rafamee bulamaaf. Halkan nan yaada guyyaan nan yaada akka waan kophaa kan cunqursee achi baasu. Guyyaan nan yaada halkan nan yaada isa siin yeroo siin koboota danda'een ilaalu takka tuffatama fuutee ilmaan siitii fi midhaan bittee yeroo siin galtu waan danda'een ilaalu. Uumamatu na dida bakka uumama kootiin wal dhaawala guyyaa kana guutuu. Akkaataa tatta'ee hawwisoon keessanis gareen keessan sunis ka du'e du'aan dhabdanii kun hidhaan dhabdanii kun baqaan dhabdanii adda facaatan. Achi booda immoo Ustz.Raayyaan kallattii jijjiiratee ammas qabsoo isaa karaa amantaatiin deebi'ee dhufe. Qabsoo karaa amantaa keessa gootan kanaan illee amma baay'ee ooftanii kallattii qabsiistanii kun hamma dhimma torbee kana keessa ilaalaa jirru musliimoonni waltajjii tokkotti wal ga'aniitiin araara buusanii kallattii waliin isaanii kaawwatanitti argaa jirra. Imala kana keessatti koree fal barbaadduu jedhamee kan dhaabbate turee jira. Mee maal fakkaata haalli sun akkaataan koree fal barbaadduu kun itti uumame wal dhabdeen gidduu hawaasa musliimaa kanatti dhalate sun maalirraa kan ka'e seenaa kanatti as dabarru. Bara 2004 namni yeroo si ilaalate naan ati utaaluu dhiifte sitti jabeessa. Waan tokko yeroo dhuma si qabanii jennaanii ati ofirraa yookaan ofirraa ittisuun goone yookaan sitti jabeessaatuma deema. Haala kanarraa ka'uudhaan kolleejjii tokkotti ofitti qaba Islaamni biyya Itoophiyaa guutuun awwaliyaa kan jedhamu. Isiin sun sababa ittiin eessa jira laata jedhanii kana nu raasanii nu ilaalan. Hawaasni kun yaadni isaa eessa gaheera jedhanii raasanii ilaaluudha. Amantii nuti itti amannu amantii namni irratti hin duune miti. Amantii namni isaa jechee hin dhabamne miti. Amantiidha waan ta'eef jabaadha. Wanni itti amante tokko hedduu jabaadha. Amantiidha raasanii siidhaan kan oogufanii siidhaan eessa akkatti jirtu. Kanaaf achirraa ka'uudhaan waan gaarii guddaa tokko ta'e wareegama nama gabaabaadhaan walii guddaan tokko argama. Maali haa wareegamu ka maali sinumaa wareegamta waan hin taane irratti bar hanna dhaqxee dhaamtee duuti dhiirti bar. Sigaltee waan maqaa si tolchu waan mataa si tolchu waan yaada si tolchu waan maatiin kan kee egeree kan kee ilmaan kan kee itti boonu tokko yoo hojjette duniyaa kanarraa galtee waa takka addunyaan si baachuudhaan hin gammadiin si dhabuudhaan hin gadditu kaa. Addunyaan si baachuudhaan gammaddeetu si dhabuudhaan gadditi yookaan atuu baadha addunyaa kanarratti atuu baa taata. Kanaaf kolee fara barbaadduun haasaa gaafa awwaliyaatii miti kan irra kaa'ame. Haasaa bara 1934 gaafa Haile Sillaasee biyya Ingilizii irraa galuurraa jalqabee walirra tuulamee dhufee caba kan dargii dabalatee kan mootummaa sirna duraan dheengada diigame kanaa dabalatee sirna ammaa dabalatee afuraffaa keessa jira. Kanatuyyuu kolee fara barbaadduutti kenname jabaadha. Kolee fara barbaadduutti yeroo kennamu kana hunda qoratee dhiyeessutu jira. Maaliif jennaan hamma wanaa dhimma islaamaatiif bakka bu'aa nama biraatu ijaaree nuu fidaa jira malee takka argine hin beeku. Karaa kanaan ijaarama abbaa kana karaa jaditti immoo nama filatutu agartee waan ajaa'ibaati. Maal jenna namuu kana isa argatu jettaan. Ati ummatu horii meeqa baafte nama akka jarri fidee majlisa godhataa ture sana hin argattu. Abbaan fedhe hin argatu. Isaan garuu qopheeffatanii fidanii waan akkanaa qabu. Kana egaa kolee fara barbaadduun hojii ji'a 10 hojjete. Jijjiiramni kun eega dhufee muummichi ministeeraa Abiyyiin hojii jabduu ta'uusaa waan hubateef ijoollee mataa qabdu keessaa abalu kottu hin beeka.
hin beeku waan nama beeku nan bade namichi gosa biraati waan nama beeku eenyutu humna ammamii qaba jedhee beeku muummee ministeera ammaa kun muummee ministeera personaalii namaa beekuun jabaadha dhuunfaatti nama beekuun jabaadha gamtaadhaan hin beektu eeriyaadhaan hin beektu naannoon kun naannoo dhiibbaa kana godhu garuu personaalii abaluu kun achi jiran selekti jedhin keessaa fuuchuun kun hin jabaata abbaa qabaachuun hin mala wanta ittiin abbaa qabaachuu dhaqee waan kanaa qoradhuun hin mala laakiin argatee ijoollee kana fuudhee amaana kana irra ka'a ba'aadha kaleessaa illee mufarriyaata akka jettetti hin dandeessaa hojjedhu hin dandeessu taananis hojjedhu maal amiira kana maal ba'an akkana namarra ka'a erga namicha baree booda hin dandeessaa hojjedhu naan jedhe jette isiitti mattee beeke hin dandeessu taananis hojjedhu naan jedhe bachiumsi naan jedhee jedhe jabaadha dubbeen kun hin fudhatte isiinis kaleessa baay'ee nu gargaara ji'a 10 waan irratti hojjetamee dhufe kana hunda structure lafaa haaraan caasaan diriirfamuudhaa deemaa jira lafaa wanni hundi akka nama reef dhalateetti isaayyuu saba dhaloota meeqaffaa ligidaa'ee badee jiru sana hundaan qabachuu wajjiniin uummataan mana kana ga'u waan bareeda kaasutti jirra isa bu'aa amma irra geenne kanatti odoon ce'ee yaada reefu kaastan irraa waa argadhe bu'uurumtii qoodama gidduu uummata amantaa tokko qabu kana gidduutti uumamuu maal ta'inna gaaf duraa achi booda hidhamuun olumaa otaa tureera kan akka Ahmadiin Jabalfaa yeroo hidhamu elaamee jedha naannoon keenya yeroo haasa'u elaamee jechuun si tolfachuudha meeshaa kee eddee dubbii baattu tolfachuudha sirni duraanii abbaa manaaf haadha manaa wal lolchiisee ka'eetii araara dhaqa yoo jari lama ta'ee walii galanii akka waan bulchuu hin dandeenye tobbeeku jijjiirama dura haati manaaf abbaan manaa yoo nagaa ta'an wal lolchiisa iddirii lama wal lolchiisa dirii keessaa garee lamatti qooda dirii dhumanti garee lamatti ta'a asiinis garee lamatti qoodame ta'a isii jidduu dhufe araarsa isa jidduu dhufe maal taate jedha ofii walitti naqee ka'eetii isa akkana hin jedhini jedha asiin immoo maal akkana siin jedhaa jiran yoo hin jedhaas utuu kana jedhee wal lolchiisu waggaa 27 taa'e akeekni bu'uurri isaa dabaa yoo hammamuu ture hin waaru asirratti hundaa'e ka waan akkanaa irratti hundaa'e ummata islaamaa inni kaleessaa walii hagalluu irratti utuu hin ta'ini konkoliijinii kaleessaa irratti dura hin dhufnuyyuu namumti walitti dhufee haasa'uudha walii galuu dhabuunis waan tokko bara walumatti dhufnee karatti hin haasofnu dhabne adda nu eegu waan ta'eef waggaa kana hunda adda nu eegu si galee achitti isa sana tolfataa adda nu eegu akkanatti nu eegu gargar nu eegu jidduu kana taa'u eessaa walitti dhufte akka achi oriijinaalii amantii achirraa dhufetti amanuu fi amantii guyyaa keessa wanni adda addaa itti laaqqate amantuma kana keessatti wayii jijjira itti laaqqate irratti amanuu kana isii kana argatee jidduu seenee harki alaas kan keessa jiru jechuudha harki araboota karaa maqees harki faranjootaatis harki nama baay'ee keessa jiraata in mul'atas yeroo garii yerooti kana haatee jettee homaa agarta isaanii balbantee jedha nu nagaa dhabuun jiraaf nagaadhaatti beeku nagaa dhabuu keenyaan nagaa ta'anii jiraatu ajaa'iba bar si dhiba silaa namni nagaa si godhateeti rafee bulaa bar si galee gaaf tokko Persiyaan empaayeraa gaafa cabsu Umar ibn al-Khattaab bira dhufe namichi tokko namichumti as taa'ee Iraaniin cabse kuni humnumti isaa masaraadhuma isaa mee dhaqeen ka'ee ilaala jedhee ka'ee Persiyaan empaayeridhaa ka'ee dhufe namichi tokko biyya Iraan irraa ka'ee dhufee Madiinaan dhufee yaabboo ani amiira muuminaa Umaricha isa jedhamu sana ilaaluun barbaade namuma akkamiin as taa'ee waraana ajaje waraanni isaa bakka dhaqee hundee injifatu namichuma ajajuma akkamii ajaje namuma akkamiiti masaraa isaa eessaa jedhee gaafannaan masaraa maali jedhaniin masaraa namicha sana masaraan qabunni innan Umar ibn Khattaab jedheem jedhe isuma jedhaniin eessa taa'ee naan kun muka sana jala rafaa jira dhaqee gaafadhu ani moo dhaqeetu mana arguu danda'a maal muka jala rafaa jira amanuu dadhabe namni biyya kana hunda toora biyyinni gaafa sana cabsee qabatee hoogganu toora biyya 20 har'a toora biyya 25 natti fakkaata biyya 25 har'a tokkitti isaa bulche gaafa sana namitti nimti akka hamma kana jabaattu kun maali jedhe arguu dhufe beeke namichi kun laaluu qabda ka sidin qaba nam masaratti eegee muka jalatti itti muka yenne masaraa eegee masaraa guddaa waraanni garaa gara nan dhaabate eeguu eegee garuu muka jala jiraa jedhanitti man
muka maali irra fasaati kana irra faayanii saatii kana muka jala dhaqee ilaaluu hin danda'are dhaqee ilaali dhaqee namicha kana yeroo inni argu dhuguma irra fa mukuma inni jedhu jala jira irra faa jira innan dhaabatee ilaale waan naa gale jedhe miizana gootee nama garaagara baasuu dhiifte namoomaan biyya bulchiteeti waan ofii taate itti kennitee waa'een kan keessi yaachisuu dhabee jennaan si galtee rafuu geessaa jedhe utuuti biyya miizanaan bulchuu baatte utuuti biyya miitee jette namni nama miidhe gaardii isa gara hin qabneen eegameetu hin danda'u edaa